Sitti tolee mooree sittamaatee. Ormi biyyaa bahee biyya ormaa jiru hin numa barooda, hin numa barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaatti hafu, yaa Rabbi maaf nu gootee qooda, gahee jedhii nu baasii hooda. Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda, gahee jedhii nu baasii hooda. Ormi biyyaa bahee biyya ormaa jiru hin numa barooda, hin numa barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaatti hafu, yaa Rabbi maaf nu gootee qooda, gahee jedhii nu baasii hooda. Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda, gahee jedhii nu baasii hooda. Hello hiriyaa koo. Maal jette? Nan dhufaa, nan dhufaa, nan dhufaa. Nan dhufaa, harmeen koo nagaadha miti? Jiruun biyya ormaa Tole, nan dhufaa, har'an dhufu garuu gidduuma kana keessaan dhufaa. maal jireenya Naa obsi qamaarree, hiriyaa koo, maal taate? Harmeen koo nagaadha miti garuu? Danda'uudha malee Eh? obsuu dhaalachittu maal godhu? Hin dhageessu? Hin dhageessu? Uff. Turkii kana immoo maal godhu? Farkan kennuutu si baasee biyyaa. Anaan anaanii jedhamee tiyya, anaa nyaatu biyya qomoo tiyya. Anaan anaanii biyya saba tiyya, anaan anaan jedhamee tiyya. Yaadadhu yaa Rabbi tiyya, yaadadhu yaa gooftaa tiyya. Boornaa darba jettee lammii koo gaafa biyyaa baate, jiru nabdu taate, saba koo rakkoo lakkuu taate. Qilleensi biyya ormaa maa kophaa siraasa, murteessi murtii kee haajaa Rabbi baasa. Akka baala saafuu buqqee ganna nyaatu, akka jaalalaafuu bukkeetti wal baatu. Meeqa eegera. Harmeen koo nagaadha miti da'o? Nagaa isaaniidha. Amman dubbisutti baay'ee akkan ariifachaa jiru beektaa? Hin dubbistaa, rakkoon qabu. Maa inni ree? Dubbistaa, rakkoon qabu itti nama badde. Garuu Maa inni garuu? Barrootolee gammadii qabbanee kwaada daadhii jedhee tan barii sokkeemi, fiira koo marii dhoskee, fiira koo marii dhoskee, fiira koo marii dhoskee. Harmeen boqotteetti. Obsi. Wanta goone tokko. Soba naan jedhi kana, soba naan Waanuma jedhi. sobe tokko iyyuu hin qabu. Kottu manatti gallaanii. Dafaraa citaa gamaayi, inni kaan hin hammataayi. Inni kaan Harmee. ejjetaami dhufeera mucaan keetii. Inni Harmee kaan koo. hin ergataami, inni kaan hin ifataami. Barii barii harmee kooyi kormaa jawweetu iyyaayi. Bara waaq namaaf hiyyeemi, ormi maaf namatti yaayi. Yaa harmee koo ammeeteeyi yadeessuu dinqateessaayi, yemmuu ilmi kee si faarsuumi irraftamoon nageessaayi. Yaayyoo dinqateessaa, yaayyoo dinqateessaa. Harmee duddii qallateemi akka reetti gabbateemi, yaa harmee harma dachaami si dhalee na bareechaayi. Kan harmee qabuun koraami, an harmee dhabeen joraayi. Yemmuu dhabuudhaan qottuumi midhaan yoo fakkaataayi, yemmuu daboon geerartuumi miirri tapha fakkaataa. Mucaa koo, tokkicha koo, gara laafessa koo, garbicha koo, agartuu koo, utuu akka fedha kootii ta'e bara baraan si birattan hafan ture. Amma garuu guyyoonni koo geenyaan si bira faana koo fageeffadheera. Anis si'achi hin deebi'u, bakka deebi'uu hin dandeenye deemeera. Ilaala lakku, waan tokkon sitti hima, na dhaggeeffadhu. Kana booddee gara alaatii dhuftee harmee jechuun kee hafeera. Hirribaa ol jettee ciree nama gaafattu hin qabdu. Kana booddee bakkee ooltee dhuftee laaqana gaafachuun kee hafeera. Kana booddee rafuuf jettee irbaata gaafachuun kee hafeera. Nama ati abdattee, abdii kee godhattee fuulduratti ilaaltee jireenya dhiib yoo jira ofii kee qofaadha. Ani deebi'ee akka kanaan dura jilba koorra si ciibsee rifeensa kee qaqqabaa si gorsuun koo hafeera. Wantoota kana hundaaf abbummaa kan fudhatu si, dhala koo. Nan beeka, akka dhukkuba koorraa na baraaruuf jette jireenya siif hin malle hojii humna keen ol hojjechaa, garuu naaf qaqqabuu hin dandeenye. Du'atu si durse. Amma biyya lafaa kanarra jirtutti gara balleessata hundumaa wajjin buduu bari. Xalayyaan kun kan siif barraa yeroo afurri koo isheen dhumaa ba'uuf jettuttiin hiriyaa kee waamee akka inni barreessee sitti naaf kennuuf isatti hime. Innis akka inni siin ga'e abdiin qaba. Ana harmee kee ishee ji'a 9 fi 14 garaa isheetti si baattee, waggaa 3 dugda isheetti si baatte irraati. Ayyoo manda.